Siifan akka gargar fageesse jidduu seenee itti haa tolu qabrii. Dhageeffadhu bareeda. Allah sila waa'ee namaa nan galchuu ittiin ayyaamin irraan Kana ayyaama. oofti amma kana oofti. Muudiin qabina ta'e. Muudiin qabinam. Akkamii jirta zazabannan kana sila hin badde. Siyaadee siyaadee siyaadee. Kana oofti. Xaabiyaan qalaaqqalii nama waan asiin jiru naa deebise. Eessa dhaqini? Samoona kana si soqee soqee si soqee si dhabe. Anarraa maal gootamaa Jibriiliin jira arfoo. Inta dhagatii jechaadha akka kun. Eh? Inuma dhagaa bara waa cufa. Inni amaani jirti. Nagayaan alhamdulillah natti toleera amma agana tana. Das na jedha. Maaltu sitti tole? Waa hundi isaa alhamdulillah rabbil alamin. Waa hundi isaa. Maal fakkeenyaaf? Meetaaf godhaa nama 800 jirtanii ajandaa bara wayi Oromoo Oromoo Taafii wayiitu hin jiru taaf godhaan qabaniiti. Giiftiin godhaa mee? Achuman lafa kaa'ee bargaafuma ati eenyu argatte san si buuse baruma. Gaafuma ati narratti chiit goote san. Xaabiyaan qalaqalaaraan. Dhiifama wajjin dhugaa rabbi sosoqee si dhabee anilleen kaleessa hangaa irraa irra hin jiru ture. Akkamati? Nagaa alhamdulillah. Maaltu si qofatise waan koflaatiin qaba? Nagaa nagaa alhamdulillah. Maa naguma na barbaadde jecha maafi? Dubbii. Nagaa malee maal si barbaadetteetu jira? Eegaa nagaa mana alhamdulillah ati akkam? Wallaahi akkuma agartu kana wallaahi qabbana hin jirtu. Ana bira illee qabbana wallaahi alhamdulillah. Biizii ta'e anillee biizii. Bifa Dalagama biizii na godha sanumaaf si jalaa bade. Lammaffaa immoo deebi'i yoo maqaa mucaa saniitu jafuun adeema sanumaaf si jalaa bade. Micaa laaffisita micaa laaffisita micaa laaffisi. Ah. Gootu hedduudha gamaa gochuudhaani. Micaa laaffisi. Ah. Khadija. Eh? Khadijaan jee obboleessaati. Khadijaadha maqaan kee. Innaa. Inna. Akkam akkam si goggoda saboona kana quuftee quuftee. Ana ooftu. Ana ooftu. Ooftaan gamaa. Maali jirta? Maali? Dirqama waan na gaafatuu dirqama hin qabdu mee haga takka wal dubbisni assalaamu alaikum waalaikum salaam akkam nagaa fayya. Sanirra yoo dabre waa'ee biizinasa akkana ooltee samoon akkana taate samoon akkas taate dhimma dhuunfaati. Jechuun ani waan biraatillee si gaafachuuf illee sirriidha guddaa illee hin qabu dhimma illee irraa hin qabu yaanii hin jiraami. Ani bara obboleessa. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kamati nagaa. Laa jechuun akkamii Assalaamu jechuun. Hee Waalaikum salaam. kam nagaami. Fayyaa jirta. Jira wallaahi akkamati. Batti. Jira wallaahi. Waa qoflaatiin qaba. Maaltu na jira fuula kiyyarra? Walaa qaba. Waa qoflaatiin qaba. Yee kasongoo yee. Kasoon goyyee jechuun fakkeenyaaf abbaa jettu. Waa qoflaa qaba obboleessaa. Haa? Waan qoflaa qaba. Diimatti immoo sitti illee hin himne. Diimatti maashaallah aleek wallaahi nama biraa fakkaatu jira. Tadiminaa tadime dhaabi walaa qaban. Tadiminaa jinni jaankaa. Mee harka kee wallaahi diimatti harka kee mee akkas qabi akkas akkas allaani caa diimattee anaan diimaa of hin jira. Mee as qabi isaa Maal haasawaa? ol qabi harka kee Yaa qabda? harka kee ol qabi harka ol qabi. Ee gara gara sa'aatii sana. Maashaallah. Maashaallah. Tuutu aleek. Walaa qabanyu. Waan tufnaan jettu hin qabu. Waan cufadha. Waan cufana tufti ammas takka wal tufiin hangana daangaa dabar. Laa si tole jechuu kiyya tuutu aleek jechaan si tole jechuu kiyya. Wanti naa tola jiru obboleessa namni ilaali namni wal jibbe kabajaan jiraachuu qaba si galee. Wanti Maa waa'ee jibbaa maa isaarra waa'ee jibbaa maal asoo jira maa. Laa jechuun maaf na tuftan namatti tufanii? Tuutuu jechaan baga sii tahee waa hundi matte illee tuuf ijaamtu tuuf. So Saadaa way lubbuu. Walaa qaban. Salaamu alaikum. Kabajaa akkasuma kee dhufneerra. Nu keessummeessi. Tuutuu jechuun wanta arraba. Saadaa galchuu. Salaamu alaikum galchaa waliin taphadhaa kaanillee gara dalagaa deema amma kabajaa an amma laal nama walii gafi fiigee waa dalagaa dalagatu amma karaa irraa akkana os gore laal karaa irra dhaabadheera na argaarta Waan na ajaa'ibsiisu. siin Waan na haasa'uuf. ajaa'ibsiisu. Waan gara Laal laal makiinaa laal laal ka daddabru karaa irra dhaabadhee ihtiraama keetiif siin haasaa jira malee dalagaa qaba. Daankaa kalli wal si galee waan isin jedhe Barattee illee. Akkas. Maa jireenyumatti si harkaa badee bara gaanaa wal lolte kana. Beeka homaa haasoftu si harkaa badee. Laa hin beekaan. Walaa jireenya waan harkaa badee qabu bareedaa kiyyaan. Warabbi. Isme. Ma maali maaltu fide? Wallaahi waan harkaa badee qabu. Rabbal kaab. Akkanumaa meedhis. Inni irraa mul'ataara kana yoo achi silaa. Meedeen bareedaa kiyyaan. Beeytu beeyta malee siree fuulaan jette Oromoon. Walaa qaban. Dhiifa mashii bayi miidha san keessa. Walaa qaban. Baya bayi bayi okay bayi. Okay. Jiruun tante jireenyi kan kee dansaadha badhaadha. Maasii eegaa jirraa bar Dubaay dhuftee akkam jaan afaan biyya Arsii. Wallahi irraanfadha. Afaan Arsii baradhee jiran. Bar mucaan haasa'u hunda si harkaa fuudhee bar eenyu bada maqaan isaa qabriin isaa haa fuutu. Wal kabajaa namaa sin tukin waa'ee namaa haasa'in ati nan beektu malee nuti duraanis dhaalamma anaaf fedhii asuu jira saa walalaa dhaabi. Ani waa'ee mucaa haasa'u hin jira. Waa'ee siyaasaa hin jiru. Waa'ee namaa dhaabi waa'ee isaa waa'ee jinni isaan kaa dhaabi ani dhaas waa'ee namaa osoo illee hin qabu. Ani waa anillee naasoo wanni waa'een isaa natti hin toluuf waan isaa badaa dubbataa jira. Ani maa anaan wanni wal geessu hin jiru. Ani mirga qaba na fakkaatu dubbachuu. Kiyyaa mataa Agarre bareedaa kiiloo hangam takka baataa hangam takka kiiloo baataa si agarree jira bareedaa kiyya waan ta'eef laa khalaas. Haaqila namaa bilisa namaa takkumatti himan si galee gabra namaatitti taraa 100 himan malee bilisa namaa takkumatti himan. Gin gabra namaa kan nama tahee gabra fakkaatu immoo 100tti himan bilisa namaa takkatti himan kiiloo hanga dibaatu si beena waan ta'eef aadi. Akka kiiloo meeqarra na keette kiiloo bira maaltu geessama maal taate? Kiiloo haa Waa'ee kiiloo inni waan itti si mizaanii waan itti wanta godaanaatu beeka waan ta'eef. Meeqa bahee kiiloo ayyaa meeqa bahee kiiloo maal ta'e? Akkas waan ta'eef waa'ee namaa dhiisii seeraan haasawatu haasa'e. Kiiloo meeqa bahee kiiloo meeqa ta'e? Walaa qaba inni. Hin mizaanneeti. Hin mizaanne kiiloo meeqa? Hin mizaanne. Maa? Mizaanni hin jiru safara keenya. Deemu jiran taan 100 jetti 35 jetti. Saadaa kiiloo meeqa bahee lubbuu saadaan tiyya saadaa tiyya nama nama. Saada. Ayyee. Ani kiiloo Akkas waan kiiloo kiyyan beeku. Nuti waan dhibbarraa dhibbatti si beeynuuf waan beeynuuf waa hunda waan keessa beeynuuf bilisa namaa taruma takkatti dubbatan malee bacarraash. Si galee nagee maarree maarree laal dubbii guddattee fi harree irratti fe'an jette Oromoon si galee. Amma na arrabsuuf dhufte moo waan amma na arrabsuuf dhufte moo amma waan biraatiif dhufte ati? Kun arrabaa miti jechuun arrabaa miti yaani. Na arrabsuuf dhufte moo amma wal arrabsuuf dhufne moo amma waan biraatiif amma? Na arrabsuuf amma macarrashaan kee kana amma macarrashaan 90 fatiin kiiloogiraam. Fayyaa qaba mucaa. Maa miti dhis walaa. Dhiifamaa miti wanni fayyaa qabaa wayiitu jettu hin jiru. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Maaliif isin Abiyaa. jedhe beektaa? Salaam alaikum. Assalaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Halas. Abiyaan irraa qayyar. Fati. Abiyaan irraa qayyar. Okay, siraa qayyara. Yaani Bakka cuf. Laal, dubbiin abbaa firiidha jaan afaaniin nama dhorkan. Yaani waan biraatiif hin jenne siis hin arrabsin. Yaani maalirraan jee beektaa? Dubbii guddatteef hararratti hin fe'anii jechuun kiyya baqa hedduu dubbachuurra waan takka dubbachuu dubbattee waan siis fayyadu, waan naas fayyadu, waan sabaas fayyadu, si galee waan jireenya kan kee fuulduraaf duduubaaf illee fayyadu dubbattee usuurra jira malee hedduu dubbatteef xiqimii hin qabu, si galee akkasii akkas maal akkana laata maal. Maal? Sila maal ta'e? Walaa qaban. Walaa qaban. Osoo nama bira taa'anii moo bira laaluun tuffiidha, si galee bareeda. Si dhaga'ama sagaleen kiyya. Salaamu alaikum. Nama biraa taate qasaman billah sumuunii takka baasee kenne yaani bakka amma yaa laafatu wal dhabne argatti makanaa bara. Hin dubbattu? Obboleessa. Illa guyyaa. Kan oofte. Saada keessaan ayi keessaan lubbuu. Anuu gaafadhee fi kaa paaspoortii. Hey! Ammoo processii.